Harka fuune akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Federeeshinii Kubbaa Miilaa Oromiyaa oolmaa Pirimeer Liigii Oromiyaa guyyaa irraa oleen isinitti himna oduu waliin ani sanyii cannaqaatee gaxumaatti waliin tura. Sanbata irraa taphoonni Pirimeer Liigii Oromiyaa torbee shanaffaan afur geggeeffamanii oolaniiru. Pirimeer Liigiin Oromiyaa isteediyamii magaalaa Sallaatti sanbata xiqqaa irraa geggeeffameen taphoonni torbee shanaffaa geggeeffamaniiru. Ganama sa'aatii 3tti Sanbituun Diksiis waliin tapha taasiseen bulchiinsi magaalaa Sanbituu fi Diksiis galchii malee qabxii qooddachuun bahaniiru. Sa'aatii 5tti ammoo Walisoon Sirtii waliin morkii geggeesseen Sirtiin galchii tokkoof duwwaan Walisoo injifateera. Galchii injifannoo kanas daqiiqaa 50 irratti Abinnat Baasgunaa lakkoofsiseera. Kanumaanis taphataa Orji taphichaa ta'uun badhaafameera. Tapha waaree boodaatiin ammoo sa'aatii 8tti kan eegalee Sabbataa fi Jimmaa Abbaa Bunaa gidduutti tapha geggeeffameen Jimmaa Abbaa Bunaa galchii 2-1 Sabbataa dursaa boqonnaa ba'uun tapha boqonnaa deebiinis Jimmaa Abbaa Bunaa galchii 4-1 Sabbataa mo'achuun liigichaan injifannoo isaa jalqabaa galmeessee jira. Abrahaam Walde Goorgisis taphataa Orji taphichaa ta'uun Jimmaa Abbaa Bunaa irraa badhaafameera. Kilaboonni lameen liigiiwwan biyyaalessaa keessatti muuxannoo yeroo dheeraa kan qaban yoo ta'u Pirimeer Liigii Itoophiyaas dorgomaa turaniiru. Pirimeer Liigii Oromiyaa hanga torbee afuraffaatti Jimmaa Abbaa Bunaa injifannoo galmeessuun kan isa rakkisee fi taphoota 4 taphatee qabxii 12 argachuu malee keessaa tokko qofa argate. Sabbataan immoo taphoota 4 taasiseen 2 injifachuun tokko qixa ba'uun tokko ammoo injifatamee qabxii 7 gabatee liigichaa sadarkaa 4ffaa irratti argama. Akkasumas sa'aatii 10 irratti bulchiinsi magaalaa Gimbii fi Giddaa Ayyaanaa tapha waliin taasisaniin Giddaan Ayyaanaa 3-0 dursuun boqonnaa bahuun tapha boqonnaa deebiinis Giddaa Ayyaanaa galchii 3-0 Gimbii injifatee jira. Kanumaanis kilabiin Giddaa Ayyaanaa walitti aansee injifannoo galmeessuun qabxii 6 mirkaneeffatee jira.